Jirra jirtu hordoftoota chaanaalii Maatiyaas Taayituu hundinuu bakka jirtanitti nagaa fi salaamtaan teenya isin haa geessu. Har'a viidiyoo barnoota akkamitti akka sabskiraayibarii fi viiyuu yuutuub chaanaalii keenyaa karaa salphaa ta'een ittiin guddifannu tokkoon qabadee dhiyaadhee jira. Egaa yuutuubaroonni warri moonii ta'ee warri mooniin ta'in siistama kana fayyadamuun hedduu nama fayyada. Siistama kana fayyadamuudhaaf reedii ta'uun hedduu isin barbaachisa. Isiniin jaa siistama akkam akka ta'e haruma salphaa ta'een isiniin agarsiisa. YouTube channel irra video yeroo ni fi upload gootan thumbnailiin murteessa. Thumbnail jechuun suuraalee gama jalqabaa irratti mul'attu. Suuraan gama jalqabaa irratti mul'attu kun YouTube channel video YouTube channelitiif thumbnail jedhama. Hedduu bareecha. Egaa namni kuma beekamu yeroo ni video social media barbaadan hundarratti laaluuf barbaadu akkam godhu wanni jalqaba irra laalu gama gubbaati. Suuraan gama gubbaa video keessan kan ibsu hedduu kan nama harkisuu fi kalarii barreeffama garaagaraatiin kan akka addaa ta'e nama mul'atu ta'uu qaba. Hedduu yoo san bareedee viidiyoon keessa bareeduu fi wanni ta'es namni haruma salphaa ta'een banee ilaala. Egaa gara viidiyootiin sinin dura warri as ta'e subscribe godhuun chaanaala keenyaaf haaraa kan taatan subscribe godhuun akka yeroo hunda viidiyoon keenya isin bira ga'uuf all notification irra godhachuun nu hordofaa jechaa like share nu godhuun deeggarsa keenya nuqinaa dhaabbadhaan isiniin jaa kallattumaan gara viidiyootti isin seenaa jalqaba maaltu jira YouTube channel irratti yeroo ni fi banattanii viidiyoo upload gootan kan ammaan dura upload gootanis ta'e kana haaraa amma upload godhuuf deemtaniin karaan itti YouTube channel viidiyoodhaaf thumbnailii garagaraa jijjiirtan amma fakkeenyaaf viidiyoo viiyuun isaa gabbee thumbnailii jijjiiruu illee ni dandeessanii jalqaba irratti thumbnailii viidiyoo tokko yoo ni fi jijjiiruu barbaadde kallattumaan YouTube studio keessa seenuudhaan maal gootanii mallattoo qalamaa jira viidiyicha barbaadan san mallattoo qalamaa irra kilik godhuun thumbnailii isaa jijjiiruu ni dandeessan. Ofiif edit gootaniitis ta'e ofiif screenshot godhee kaa'uu jira. Isa san kabiraa jijjiiruu ni dandeessanii jechuudha. Fakkeenyaaf kanarratti isiniin agarsiisa. Amma asiin viidiyoo kanarratti YouTube channel viidiyoo kanarratti maali upload thumbnail jira. Thumbnail haaraa upload godhuu danda'a kan viidiyoo keessa deemee ofumaaf YouTubein screenshot godhee kaa'uu jira. Isa kana godhachuu dandeessa. Kana godhachuu dandeessa yoo ni fi haaraa upload godhuu barbaadde immoo ni upload godhuu ni dandeessa jechuudha. Or yoo ni fi duraan kan upload gootu jiraate change iddoo irra kilik godhuudhaan kallattumaan jijjiiruu ni dandeessa jechuudha. Amma fakkeenyaaf viidiyoo kanaaf thumbnail haaraan barbaade tanan thumbnail haaraa ol baase yoon jijjiiruu barbaades mallattoo sadiin option waan jettutu jira. Option irra kilik godhuun change waan jettu jira. Change godhuudhaan gama harka mirgaarra dhufuudhaan iddoo kanaan save godhuudhaan viidiyoo keenyaaf thumbnail jijjiiruu karaa salphaa ta'een ni dandeenya jechuudha. Maali barbaachisaa kuni analytics keessa yeroo seentanitti YouTube channel keessa kan jiru viidiyoon wanti gama jalqabaa irratti jiru taayitilis ta'e thumbnailiin hangam takka akka nama harkisuu fi subscriberaas ta'e daawwataan viidiyoo keessanii meeqa akka karaa thumbnailii yookiin taayitilii keessaniitiin dhufe reeshoo waan kaa'amu jira. Reeshoon kun murteessaadha jechuudha. Thumbnailii fi taayitiliin bareedaa ta'uun hedduu murteessaadha. Isa kanaaf reedii taatanii viidiyoo keessan kana dura hojjettan kan viiyuun isaa gabbu'eef akkasuma taayitiliis ta'e thumbnailii karaa salphaa ta'een akkana jijjiirrachuudhaan save godhuudhaan YouTube channel keessan guddifachuu ni dandeessanii jaarraaf viidiyoon keenya kanuma hanga yeroo itti aanu walitti deebinuuf nagaan tura jechaa. Warri channel keenyaaf haaraa taatan subscribe like share nu godhuun dagatinaan isiniin jaa. Galatooma yeroo gaarii.